وشأن الصدق منجاة وهدي إلى البر المرصع بالسعادة. ألا إن الصدوق ينال خيرا ويكتسب الفضائل والسيادة. ألا إن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. كبجمتوتا بوليوان كيا بغنغا هنجراتن غافتك رسول ربي صلى الله عليه وسلم صحابي وهي ولين قد بهني ولين ديما ودو ديما جرانو نمتاي قرآن قرأ ولين دفن. صحابي كوني رسول ربي تين يا رسول الله، نمتشان كن نما ربي في جتش قد قبو تهون أولو، نمتشان كوني نما يرى قرآن قرأ ربي في جتش بويو تهون أولو جدان. رسول ربي اللين صلى الله عليه وسلم مالتو سيبيسي نمني كن نما أرقيف وهجة تهون أولو جدانين. صحابي رفتيتين انجلسي akkasitti biraa dabran. Guyyaa barumtaallee sahaabichuma kana harka qabatanii deemanii rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam odoo deemanuu nama qur'aana qara'urra dhufan. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedhaniin, yaa aboo namicha kalee ati jetturra namicha kanatuuyyuu rabbiif of gadi qaba, namicha kanatuuyyuu rabbiif jecha booya jedhaniini itti himan. Maal isinitti fakkaataa? Maaltu garaagarummaa godhe hojii isaanii kanaa? Namichaan murtii hojii kanatti kennullee rasuula rabbiiti. Hojiin jarri kun lamaan hojjetanillee hojima tokko, quraanuma rabbii qara'an. Namichaan dubbii kana nutti himullee namichuma kakalee argisantuu kaarraallee arge. Dubbii isaanii kana maaltu garaagara godhe? Wanti garaagara godheetiniin dubbii isaanii addaan fageesse qalbiidha. Qalbii yoo ikhlaasa hin qabaatin hojiin haga fedhe baay'atullee bu'aa hin qabu. Ikhlaasni namicha kanaa akka ikhlaasa namicha kanaatii miti. Qalbiin namicha kanaa akka qalbii namicha kanaatii miti. Qalbii isaaniituyyuu garaagara, ikhlaasa isaaniituyyuu garaagara jechuu. Dalagaan takka baay'inni hin laalamu, ikhlaasa kalaalamu. Ikhlaasni laalamuu irraa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessatti maal nuun jedha? Wamaa umiruu illaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina. Wanti ummanni kun itti eemarame, ummanni yahudaa nasaaraallee tahuu, wanti isaan itti eemaraman ibaadaa rabbii kennaaf qulqulleessuudha, adda baasanii rabbiif hojjetuudha jechuu. Hojiin ikhlaasa hin qabne qeebaltii hin qabu rabbii kenna biratti. Ikhlaasni kuni sirrii jidduu gabrichaatii fi jidduu rabbiiti. Waan malaayikaalleen argitee hin barreessine, waan shayxaanillee argiteetiniin hin hanne. Ikhlaasni sirrii gabrichaatii fi sirrii rabbii isaati jechuudha. Namni ikhlaasa malee hojii hojjetu akka nama maallaqa muzayyafa, maallaqa foorjiidhaan maallaqa kana qabatee gabayaa dhaqeeti. Namni maallaqa kana hin beekne irrumaa qeebala, namni maallaqa beeku ammoo irraa hin qeebalu jechuu. Hojiin isaa haga fedhe guddatullee yoo ikhlaasa hin qabaatin rabbiin keenya irraa hin qeebalu jechuu. Nama ikhlaasaan malee hojjete rabbiin olaan ikhlaasa nuu haa kennu. Ikhlaasni bakka guddaa qaba dalagaa keessatti. Ikhlaasni shartiidha hojii keessatti. Itti aanee mutaaba'aa rasuula rabbiiti hojiin tokko qeebalamuudhaaf. Kanaaf rabbiin olaan ikhlaasa nuu haa kennu. Yaa rabbi hojii keenya keessatti dalagaan teenna dalagaa xiqqoo taatee guddoo taatee dalagaa ikhlaasa qabdu yaa rabbi nu godhi. Nama siif jecha dubbatuu fi nama siif jecha hojjetu yaa rabbi nu godhi. Allahumma inna nas'aluka alhudaa wattuqaa walcafaafa walghinaa. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.